keenya jimaata bila soddoma qabannee dhufneerraa qophii keenya kanaan miseensonni seenetii Ameerikaa ergamaa addaa US gaanfa Afrikaatti xalayaa barreessaniin waa'ee Itoophiyaa waan jedhan mariin biyyaalessaa dhaabbileen siyaasaaf hawaasni idil addunyaa akka gaggeeffamu gaafatan maali? Dr. Awwalaloo humnoonni biyya keessa jiran hundinuu bakka tokkotti walitti dhufanii karam deemuu qabna maaltu biyya keenya baasa maaltu biyya keenya ta'a waan jedhutti walii galanii. Dhaamsa namoota siyaasaa Itoophiyaa COVID-19 irraa bayyanatanii dhibeen isaa dhibee baay'ee hamaa ani dhibee cinaadhaan jiru homaan qabu anaa'uu ta'ee garuu halkan shanan tokko akka malee na ukaansee. Odeessaalee biroos qabnaa Angalaanaa Balaa nu waliin tura. Senaatoroonni Ameerikaa filannoon Itoophiyaa ji'a tokko booda gaggeeffamuuf karoorfame haala amma jiruun ulaagaa idil addunyaa bilisa haqa qabeessaa fi iftoomina qabu ta'uu qabaa jedhu guutuuf sarara sirriirra hin jiru jedhan. Senaatoroonni Ameerikaa 5 kan akka jedhan xalayaa ergamaa addaa mootummaan Ameerikaa dhiyeenya gaanfa Afrikaatti ramade ambaasaaddar Jeffrey Feltmaniif erganiini. Zalaalam Taaddasa dabalee isinitti hima. Tibbana mootummaan Ameerikaa rakkoo nageenyaa siyaasaa fi namoomaa gaanfa Afrikaa keessatti mul'ataa jiru hiikuuf jecha bifa kana dura hin baramneen ergamaa addaa muudeera. Jeffrey Feltman gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa US ta'uun muudaman yeroo hojii isaanii eegaluuf qophii irra jiranitti har'a senaatorootni Ameerikaa dhimmoota Itoophiyaa keessaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti hojjechuu qabda jedhan eeruun xalayaa barreessaniiru. Xalayicha irratti filannoo Itoophiyaan gaggeessuuf deemtu haala amma jiruun ulaagaa filannoo idil addunyaa haqa qabeessa walaba ta'ee fi ifa ta'ee hin guutu jedhan senaatorootni Ameerikaa. Kanaaf akka sababaatti kan eeran ammoo hooggantootni siyaasaa fi deeggartoonni isaanii hedduun mana hidhaa jiraachuu fi paartileen siyaasaa tokko tokko gamanumaan filannicha keessaa ba'uu isaanii ibsuudha. Namootni siyaasaa hidhaa jiran gariin mirga seeraan murtii argachuu dhabanii kaan ammoo dararamaa jiru jedhe xalayichi. Osoo haaromsii barbaachisuu hin guutamin yoo filannichi kan gaggeeffamu ta'e wal dhabdeen saboota gidduu jiruu fi rakkoon siyaasaa biyyattii keessaa daran hammaachuu akka danda'u sodaa qaban ibsuun barreessaniiru. Senaatorootni kunneen ergamaa addaa gaanfa Afrikaa kan ta'an Jeffrey Feltman araaraa fi nageenya buusuuf akka hojjetan dhaaman. Rakkoolee kanneen furuufis marii biyyaalessaa sabaa fi paartilee siyaasaa hunda hammate akka gaggeeffamuuf muummicha ministeeraa dabalatee gaggeessitoota biyyattii irratti dhiibbaa gochuun akka hojjechuu qaban dhaaman. Kana dura hawaasni idila addunyaa wal dhabdee naannoo Tigraay irratti qofa xiyyeeffachuun ibsa adda addaa baasaa kan turan yoo ta'u xalayaan ammaa kun rakkoo nageenyaa naannoo Oromiyaa, Beenishaangul Gumuzii fi Amaaraa keessatti mul'atu irrattis xiyyeeffachuun hojjechuun akka barbaachisu dhaameera. Naannoo Tigraayitti jalqaba ji'a sadaasaa erga lolli jalqabeenas rakkoon deeggarsa namoomaa hamaan akka jiru himaniiru. Namootni miiliyoona 4.5 ta'an deeggarsa nyaataa ariifachiisaa akka barbaadanii fi sarbamni mirga namoomaa akka yakka gudeeddii humnoota nageenya mootummaan lammiilee nagaa irratti raawwachuu gabaasaalee amanamoon akka agarsiisanis xalayaa kanarratti eerameera. Ji'a muddee keessa namootni 200 ol saba Amaaraa, Oromoo, Shinaashaa, Aga'oo fi kaan irraa hidhattootaan naannoo Beenishaangul keessatti ajjeefamuu himeera. Haleellaa wal fakkaataan naannoo Oromiyaa keessatti raawwachuu himuun walitti bu'iinsa dhiyeenya godina Shawaa Kaabaa fi godina saba addaa Oromoo keessatti raawwatenis lubbuun namoota 400 olii darbuu isaa xalayichi ni ibsa. Ergamaan addaa US kun rakkoolee biyyattii keessatti mudatan furuuf tarkaanfii dippiloomaasii kamiyyuu fudhachuun hojjechuu akka qaban senaatorootni kunneen himaniiru. Rakkoo nageenyaa fi siyaasaa Itoophiyaan keessa jirtu laalchisee gariin dhaabbilee siyaasaa Itoophiyaa mariin biyyaalessaa akka gaggeeffamuu fi waliigalteen biyyaalessaa akka jiraatu irra deddeebiin gaafatu. Hawaasni idil addunyaas akkasuma mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa hunda hammataa akka gaggeessu gaafachuutti jiru. Ofii marii biyyaalessaa jechuun maali? Haala yeroo ammaa jiruun mariin kun gaggeeffamuu danda'a jennee biyya UK University magaalaa London jirutti barsiisaa seeraa akka ta'an Dr. Awwalaloo gaafanneerra. Biyyattiin tuni garam deemuu qabdu, sirna akkamiitiin buluu qabdu, hireen federaalizimii amma jiru kun maal ta'uu qaba wanta jiru irratti waliigalteen hin jiru. Mootummaan amma aangoorra jiru mataa isaatti haalli isaa waa'ee federaalizimii haasa'an oolaa jirti jettee akka isaan mataa isaatiitti heeruma aangoo isaanii kenne kana aangoo isaanii utubeetiin hin jiru kana akka heeraatti akka fudhanne muummichi ministeeraa yeroo baay'ee yeroo ta'anii sanitti deebineetiin Itoophiyaa guddisuu qabnaa waan jedhu haasa'a. Waa'ee naannoowwanii haalli itti haasoo fakkeenyaaf fudhatteetiin jette federalizimii amma lafa jiru kana irratti wanta amanu hin fakkaatu haala prosperity paartiin itti ijaarame olaanteetiin jette
mootummaan waliigala political settlement bara 1995 irraa jalqabeetiin heera amma jiru kana keessatti tumameetiin jedhu irraa achirraa socho'uu akka barbaadan ifumaa dhufetti mul'isa jechuudha. Kuni ammoo sodaa guddaa sababni biyya keessatti cunqurfamaa hin turan biratti uumeetiin jira. Kuni tenshinii guddaa uumeetiin jira. Rakkoowwan amma argaatiin jiru baay'een isaanii hiddi isaanii kana waraana naannoo Tigraayitti deemaatiin jiru, Oromiyaatti godhamaatiin jiru, kan Beenishaangul keessatti deemaatiin jiru. Kuni kanaan hojjan baafneetiin ilaalamuu hin danda'u. Rakkoon kun ammatti bakka kanaa jiraatu malee gara fuulduraa immoo garan kana caalatti fuulisaa hin hafu. Kanaaf rakkoowwan kana hiikuudhaaf karaan tokkotti deemamuu danda'amu humnoonni biyya san keessa jiran hundiniyyuu walii galanii bakka tokkotti walitti dhufanii karam deemuu qabna. Maaltu biyya keenya baasa? Maaltu uummata keenyaaf ta'a? Waan jedhu irratti walii galanii kennee isa naashinaal daayiloogi jedhu kan jechuudha. Walii galtee san hojiirra oolchuun hoo kan danda'amne taate biyyi tuni nagaa argatteetiin gara fuulduraatti dhufuu danda'uus shakkii guddaatu jedhama. Marii sanirraa walii galteen bahu biyya san gara fuulduraatti heera ta'eetiin bulchuu akka danda'u gochuu jechuudha. Gaafa sani biyya konsensasii uummataa irratti hunduuti dhaabuu waan danda'amu ijaaruu waan danda'amuuf konsensasii san keessa as deebi'eetiin rakkoon adda addaa gaagaamne amma akka jiru kun jiraachuu isaa baay'ee xiqqaadha. Kanaaf naashinaal daayiloogiin barbaachisan jedhamuuf. Fiixeerra ilaalchota jirantu rakkisaa ta'a yaada jedhu jira. Haalli amma jiru akka ilaalcha keetiitti marii biyyaalessaa gaggeessuu sadarkaa dirqisiisuu karaa hundaan iyyuu opinioniin jiru extreme ta'ee jira. Haalli itti ibsamus akkasuma baay'ee qaccee gaheetiin daangaa gaheetiin mariin biyya san keessatti rakkoo ta'uu akka danda'u gaaffiitiin hin qabu. Yaadonni tokko yaadota walitti araaramne ta'uus danda'a. Yaanni adda addaa waan jiruuf marii gochuudhaaf amma qabatamni jiru mijaa'anitti jiru kun waan mootummaadhaaf mijaa'u waan ta'eef malee kun biyyattiidhaaf rakkoo biyya san qabduuf hiikaa ta'uu waan danda'uuf yoo marii kan goone taate waraanni fi walitti bu'iinsi karaa adda addaatiin deemaatiin jiru kun itti fufa. Marii hin goone jechuun balaa nama jiru kun itti haafuu jechuudha. In the meantime ammoo mootummaan ilaalcha mataa isaa viizinii mataa isaa isa biyya saniif qaban marii tokko malee konsulteeshinii gahaa malee uummata irratti dhiibuu jechuudha. Kun biyya san keessatti balaa nama jiru kun daran bifa isaa jijjiiree gara biraa akka deemu oolu taate malee hiikaa ta'uu hin danda'u. Dhaabbileen idil-addunyaa hedduun biyyootni warri lixaa wannuma kanarra deddeebi'anii gaafachaa jiru. Kun immoo mootummaan dhiibamee yookaan dirqamee marii biyyaalessaa gaggeessee rakkoo jiruuf furmaanni siyaasaa akka dhufu dirqisiisuu danda'a amantaa jedhu qabda. Mootummaan akka raawwatu dirqamsiisuudhaaf ultimately hagam takka humnoonni kunniin dhiibbaa gochuuf qophaa'anii jiranii mootummaan Itoophiyaa hoo hagam takka dhiibbaa sarreessistu gochuudhaaf kutannoo qaba waan jedhu irratti hundaa'a. Garuu haga ammaatti dhiibbaa guddatu godhamaatiin jira. Mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa kana sarreessistu godhaatiin jira. Akkana fakkaatutti rigistooma godhamaa fakkaatu osoo kan birallee dabranii. Kadhageenye Dr. Awwal Alooti yaada nuu kennaniif ni galateeffanna. Dhaggeeffattoota keenyaa gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Ministeerri saayinsiif dhaabbilee barnoota olaanoo Ramaddii Yuunivarsiitii barattootaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2013 gara yuunivarsiitii galanii beeksise. Yuunivarsiitiileenis barattoota haaraa ramadamaniif torbee tokko keessatti yeroo itti isaan simatan beeksisuu jedhameera. Dooktarri biyya Keeniyaa talaallii koronaa mormuun beekaman koronaa vaayirasiin lubbuu dhaban. Dooktar Stefen Karanja Daayireektara waldaa dooktaroota kaatolikii biyyattii yoo ta'an talaallichi gonkumaa barbaachisaa miti jedhanii torbanoota booda sababa dhibee kanaan lubbuun isaanii darbe. Maallaqi gamtaan Awurooppaa Eertiraaf kennuuf ture yuuroo miiliyoona 120 ta'u biyyoota biroof akka dabarfamee kennamu yaadi dhiyaate. Gamtichi hojiiwwan garaagaraa Eertiraa waliin hojjechuuf karoorfatan raawwatamuu dhabuu irraa ka'e maallaqi dhimma kanaaf ramadame gara dhimmoota birootti akka dabarfamu yaadi dhiyaachuu gamtichatti dameen hariiroo idil addunyaa BBC'f ibseera.
Kaaba baha Israa'elitti lammiileen sagantaa ayyaana amantii Ortodoksii irratti ba'an walitti heddummatanii walirratti kukkufuun namoonni hedduun dhumuu tajaajilli balaa tasaa biyyattii ibse. Balaa kanaan yoo xiqqaate namoonni 45 lubbuu dhabaniiru. Lixa Naayijeriyaatti qonnaan bultoonni lafa isaanii qotachuuf jecha hidhattootaaf maallaqa kaffaluuf dirqaman. Qonnaan bultoonni lafa isaanii qotachuuf yoo bahan hidhattootaan butamaa waan jiraniif sodaa malee qotachuuf haga doolaara 5,000 kaffalaa jiru. Odeessaaleen gaggabaaboon ammanu. Qophii keenya xumuraarra geenyeerra akka biyyoota addunyaa biroo namoonni siyaasaa Itoophiyaa vaayirasii addunyaa waliin gaheen qabamuu fi adeemsa keessa dabarsan ifatti uummataaf yoo dubbatan ni mul'atu. Obbo Taayyee Danda'a, Profeesar Mararaa Guddinaa fi Obbo Mulaatuu Gammachuu fa'a dhibee kanaan qabamanii bayyanachuu isaanii fi eeggannoo uummanni gochuu qabu irratti BBC'tti waan dubbatan qabu. Zalaalam Taaddasa. Namoonni siyaasaa BBC'n dubbisee fi koronaa vaayirasiin itti hammaate akka himanitti vaayirasichi hamaa ta'uu fi uummanni of daggachuu dhiisuun of eeggannoo akka cimsu waataniiru. Itiyoophiyaan biyyoota Afrikaa namoonni hedduu vaayirasichaan itti qabaman keessaa tokkodha. Booda kana immoo hammi namoota vaayirasichaan qabamanis ta'e du'an haalaan dabaleera. Namoota siyaasaa vaayirasichi itti hammaate keessaa tokko qondaala dhaaba biyya bulchuu paartii badhaadhinaa kan ta'an Obbo Taayyee Danda'aadha. Guyyaa 15 fi leenjii turree gaafa 9 hamsin leenjisanii gaafa 21tiin bare akka yaa'u na dhukkube isa illee hin beekne yaa'u natti qorree mataa na bu'aafatee qaama kana na caccabsee hafuura kana xiqqoo na qaqallisee yaa'u dhibee biraa waan akka taayifoidii fa'aa waan akkasii natti fakkaatee torban tokko akkasumatti ture. Torban tokko booda qorannoo gaafa goonuu isa ta'uu poozitiivii mul'ise. Amanuman ture manaallee baane isoleeshinii kutuma keessatti godhadhe torban sadaffaatti ka'ee hojii seenee jira jechuudha. Obbo Taayyeen koronaa vaayirasiin namootatti qixxee hin cimu. Dhukkuba biraa maddiitiin warra qabanitti dhukkubni kun ni hammaata. Ta'us ani dhibee biraa hin qabu garuu natti cime jechuun himan. Anaa'u ta'ee garuu nama fayyaa qabu kana halkan shanan tokko akka malee na ukkaamsee yeroon jidduudhaan of wallaalellee jira. Gaaf tokko nan boqodhee teessurra taa'ee achirraa yeroon itti kufe hin beekne yaa'u isoleeted kutaa keessan jira. Lafatti hin ganaa hoggaan dammaquu lafan ture jechuudha. Namoota siyaasaa dhukkubichi itti hammaate biroo keessaa immoo dura taa'aa KFO kan ta'an Obbo Mulaatuu Gammachuudha. Obbo Mulaatuun qondaaltotni paartii isaanii gamiyyiin 3 dhukkubichaan qabamanii fayyuu BBC'tti himaniiru. Kanneen dhukkubichi itti hammaate keessaa tokko kan ta'an Obbo Mulaatuun vaayirasichi ji'a tokko irra turuu BBC'tti himaniiru. Dhukkubichi baay'ee sireesiidha. Guyyaa torban tokkoo fi maaliif yommuu si qabee jedhu fireenii adda addaa sitti argisiisa. Dhanna kee kan hundumaan caccabsaa keessatti si qufaa isaa ittaansee immoo already akkati hafuuraan baafanne hafuura kee kan hundumaa xinneessa. Hospitaala dhaqee akkani oksijiinii barbaachisu ofuma kootiin hafuura baafachuu danda'u akka hin danda'e ergi godhanii booddee qoricha adda addaa naa kennanii. Dura ta'an dhaaba KFO Profeesar Mararaa Guddinaallee kana dura mallattoo vaayirasichaa agarsiisanis qorannoon taasifameef gar-lamee ta'uu himu. Qorannoo si'a 3 kana dura taasisanii 2 akka qabaman yoo himu tokko ammoo bilisa ta'uu itti himu dubbatu. Profeesar Mararaa Guddinaa babal'achuu vaayirasii kanaatiif mootummaa ni qeequ. Tokko rakkoon iddoo mootummaa jira. Innaa barbaade iyyee tolkaasa. Innaa barbaade immoo nama 100 walitti qabee maal godhee ta'ennaa siyaasa isaa immoo ta'e immoo nama amma barbaade ofitti walitti qaba. Inni immoo sabaa fi ergaa gadhee dabarsa sii galee. Modubboon filannaa gara yoonnaa namni 10 hunduune maaliin duune mootummaan biyya jeeqee amma immoo obdoon jiru filannaatti deemedha. Namni 100 qabamee namni 100 erga du'ee booddee immoo kan biraa immoo sabni isa laalee jireenyi si jeeqee yeroo ofirraanfata sii galee. Dhimma kanarratti deebii kan gaafanne Obbo Taayyeen rakkoon akka jiru ni amanu. Koronaa vaayirasiin namoota jajjaboo dabalatee hanga ammaa sadarkaa addunyaatti namoota miiliyoona 3,70,000 ol galaafateera. Itiyoophiyaatti immoo hanga yoonaa lammiileen 3,500 ol ta'an vaayirasichaan lubbuu dhabuullee ministeerri fayyaa himeera. Qophii keenyaarraaf jennee xumurreerra horaa bulaa deebana.